hojiwwan qonna magaalaa wabii nyaataa mirkaneessuu fi sagantaa maaddii guutuu borookoorraa jedhu milkeessuuf hojjetamaa jiruun hojiiwwan muuxannoo babal'isuu hedduutu hojjetamaa jira. Manneen hojii mootummaa naannoo Oromiyaa Finfinnee calcalliitti argamutti hojii qonna magaalaa muuxannoo gaarii ta'utu hojjetamaa jira. Hojii muuxannoo qonna magaalaa babal'isuuf mooraa manneen hojii mootummaa keessatti hojjetamaa jiru irraa abbootiin dhimmaa gara manneen hojii kanaa dhufan muuxannoo akka irraa argatan dubbatu. Waan ajaa'ibaa lafa kanatti waan hin arkeef jecha midhaan adda addaa kan hin arke kanaafu iddoo hayyatti hogguun golee bishaan xiqqaadhaan lafa xiqqaarraa waan guddaa oomishuudhaan ajaa'ibaa arkee jechuu. Kanaafuu xiqqaa bishaan xiqqaadhaan waan guddaa oomishuu biyya hayyatti hogguun golee bulleessee lafa tolchee. Gurmuu hiyyaan waanin hamma kana tolchuu danda'uuf jecha muuxannoo ajaa'ibaatiin irraa argadhee biyya hiyyatti illee galuu danda'a jechuu hiyya. Amma wanti argaa jiru kun wanta kanaan dura hin jirre kan argaa jiru iddoo muraasa irratti wanti gaariin oomishni faayidaa ilmoo namaatiif tokko hojjetamee jiru ta'uu argaa jira. Abbootiin dhimmaa dallaa kana keessatti arginee muuxannoo akka irraa argatanii fi galaniillee hojii kana boroo isaanii yookaan mandubee isaaniitti hojjetanii akka irraa fayyadamuudhaaf muuxannoo gaarii argatanidha kan isaan nuuf kaasanii. Akkanatti biqiltuu adda addaa ataakiltii kuduraalee adda addaa kan arguudhaaf baay'ee nama gammachiisa. Nullees gallee iddoo gaaroo keenyaa irratti yookaan iddoo xiqqoo irratti kuduraa adda addaa bu'aa gaarii namaaf kennan. Oomishuudhaaf muuxannoo baay'ee horanneera. Gallee ganaa kan ganda jirullee akka itti barsiisne ifillee itti hojjechuudhaaf abdii guddaa qabnaa jechuudha. Anis akka nama tokkootitti waan amma isirraa hubadhee arge kana akka ooruu kiyyaatitti hojjedha waan jedhu qaba. Asumarraa akkaan galeen waan kana hojiitti hin jijjiira jeettiin abdii irraa qaba. Hawaasa naannoo kiyyaallee ni barsiisa jee ifillee ittiin hojjedhaa jeettiin qaba abdii xiqqaa bishaan xiqqaarraa kuturaa lafa xiqqaarraa galii guddaa akkan argadhuuf. Abdii guddaan horadhee galaa jechuudha. Hojjettoonni manneen hojii mootummaa naannoo Oromiyaa Finfinnee naannaa calcalliitti argamu keessa hojjetanis ofii isaaniillee muuxannoo akka argatanii fi abbootiin dhimmaas hojii kanarraa muuxannoo fudhatanii akka galan dubbatu. Lafa xinnootti waan baay'ee gochuu akka danda'amu muuxannoo gaarii nu ta'eera. Akka carraa ta'ee anis kondominiyeemiin jiraadha garuu kondominiyeemiin jiraadhutti girgiddaarra akkas fannisanii. Hojii waan baay'ee hojjetamu akka danda'u muuxannoo baay'ee gaarii nu ta'ee jira. Muuxannoo gaarii nu ta'eera. Abbaan dhimmaas kana ilaalee bakka jirutti hojjechuu akka danda'u muuxannoo gaarii nu ta'ee jira. Isaaniifis akkasuma jechuudha. Duraan darbaatiin ture miidiyaadhaas waan adda addaati sonnoo jechaatiidha. Iddoo xiqqootti waan baay'ee gochuu akka danda'amulleen oddoo keenya keessatti waan baay'ee nan gochaati turre nu illeen kanarraa muuxannoo fudhanneetooniin jechuudha. Ittaansee abbaan dhimmaatillee immoo amma waggaa dhufe iddoo xiqqaa irratti waan baay'ee akka oomishuu danda'amu. Ijaanilleen immoo wanni ilaalamu wanni baala arungwaadee laalaniitoon wannu jechuun waan baay'ee akkatti nama quubsu ija namaatiifillee waan baay'ee akka laalatee jirru. Baay'ee nama kakaasuu fi waan gaariidha nan hojjetamaati jiru. Qonna magaalaa kana muuxannoo isaa babal'isuudhaaf abbummaadhaan kan hojjechaa jiru biiroo misooma magaalaa fi manneen Oromiyaati. Itti fufinsaan hojjechuudhaaf immoo qophii ta'uu dubbatu ogeessii fi hooggansi misooma magaalaa fi manneen Oromiyaa hojii kana hojjetaa jiran. Kaayyoon tokko namni waanuma qabu irratti lafuma qabu irratti iddoo qabu irratti dalgee manaatti irratti illee haa ta'u irra keessatti illee haa ta'u. Waan mana isaatiif ta'u food security yookaan immoo wabii nyaataa kana mirkaneessuu ni danda'a kan jedhudha. Lammata immoo aesthetical value waan jedhamu kana green coverage uwwisa magariisa kana dabaluudha magaalota keenya miidhagina illee dabala jechuudha. Kaayyoon keenya waan kana lamaan qabanneet asitti calqabne hojii asitti calqabne kana immoo gara magaalatti gadi buusna gara godinatti gadi buusna amma fakkeenyaaf galma abbaa gadaa adaamatti calqabne irra hojiin namni baay'een amma irraa barachaati jira. Hojii kana. Muuxannoo isaa kana gurmeessinee karaa ifa ta'een erga irratti walii galamee booda muuxannoo kana babal'isu. Hojiin kun immoo karaa saayinsawaa fi beekumsa irratti hundaa'een baasee hojjetamuu qabus kan immoo babal'ifamuu qabus waan ta'eef ogeessa hojii kana hojjetuu qabu. Ogeessa karaa gamoo hundaan jechuun saayinsii adda addaa warra qaban kanneen kanneenis baasee walitti finnee hojii kana hojjechuu qabnaadha.